Nageenyi waaqayyoon yaa waayyeetu akkam jirtu hordoftoota koo nagaa keessanii ani nagaa kootii galataa waaqayyoo. Har'a gaafii tokko obboleettiin keenya na gaafatte jechuudha. Dhiifama asitti tursiisuu kootiifis hin jedha lubbuu. Maal jettee nagaan araarri si waaqayyo siif haa baay'atu haadhoo koo ani biyya Labnaanoon jira keessadha. Ani kan jiru garuu nan gala jedhee tani waggaa 3 fixu malee hin galtuu naan jettee maal godhaa eeyyeeni anillee akkasinaan jettee maaloo naaf deebisi kaa'ette. Dhugaa dubbachuudhaaf obboleettii koo anis hangan ofii kiyyaa beekuu fi akka seeratti illee wanni ofii kiyyarraa beeku siif hin qooda jechuudha. Tokkoffaa irratti mirga sirraan qabdu erga waggaa 2 fixxeen boodatte jechuudha. Dirqama waggaa 3 fixisiin jechuun mirga sirraan qabdu jechuudha. Erga waggaa 2 kee fixxee galuu hin dandeessa. Tikkeettii kee isheetu sii mura jechuudha. Waggaa 2 fixnaan tikkeettii kee karaa biyyaa sii murteessi galchuu qabdi malee waggaa 3 fixxu malee waggaa 4 fixxu malee mirga sirraa hin qabdu jechuudha. Dhumaa galatti mirga sirraa qabdu obboleettii koo yaada sobanii isaa waan hin beekneef ijoollee haarawa kana akkas isin godhu malee waggaa 2 kontiraanni bakka kamuu biyya kamuu deemi Saudi deemi Dubaay deemi Beirut bakka barbaade deemi. Garuu kontiraanni keenya hundi isaayyuu gizee biyyaa dhufnu waggaa 2 irratti yoo ofii fedha keenyaan dabalanne qofa jechuudha. Yoo ati feetee dabalatte waggaa 1 soorratti dabalatte waggaa 2 soorratti dabalatte 3 4 5 soorratti dabalatte mirga keeti jechuudha. Garuu ati immoo waggaa 2 kee fixnaan tikkeettii isaantu si mura. Yoo waggaa 2 fixuu baatte immoo tikkeettii ofii keetii murattee galta. Fakkeenyaaf waggaaf ji'a jaattu ofii keetii murattee galta malee ishee si muruu dirqama qabdu jechuudha. Mirga hin qabdu jechuudha. Kan ishirraa eeggamu gaafa waggaa 2 guutte mirga ishee dirqama ishee beektee si muruu qabdu jechuudha. Kana dirqama waggaa 3 taa'e waggaa 4 taa'e si hin galtu jechuun kun akka waan ofii isheetii seera haarawaa baasteeti si lolaarti malee akkasii miti. Isi sodaachisuudhaaf ofirraa dubbachuu hin dandeessaa. Yoo barbaadde biirootti na deebisechuu hin dandeessaa. Yookiin immoo biiroo irraa dhufteetti bilbilachuu hin dandeessu jechuudha. Ijoollee baay'eedha. Ijoolleen akkanatti gaafii na gaafachaa turtanii yaa'u dhiifama waan baay'ee irras hin turre waan ta'eefanii gaafii keessas ni deebisuu dide amma waan gaafachuu barbaadan gaafadhaa isiniif hin deebisaa isiniin jedha obboleewwan koo na of galchaa. Kanaafi akka Afrikootti illee mirga sirraa hin qabdu. Waggaa 2 fixnaan mirga sirraa hin qabdu yoo ofii keetii teesse malee jechuudha. Akka mootummaan baasetti illee seeran akka dhufnetti illee akkasuma waggaa 2 bichaadha. Kontiraata kun kontiraan wagguma 2 waggaa 2 boodatti mirga sirraa hin qaban. Kalaas gara biyyaas buusuu qofa jechuudha. Yoo ati nagalchaatte yoo ati immoo lakkina dabaladheetti mirga qabda. Waggaa 3 soorratti dabalatti mirga qabda. 2 soorratti dabalatti mirga qabda. San irratti jechuudha. Akkasis hin jedha obboleettii koo kanaaf ijoollee baay'eedha. Ijoolleen akkanatti isin shawwadanii isinii lolanii sobanii isin teechisan jechuudha isin dararuu fi yaa mana badaa fi mana gaarii jira akkuma waa hin beekne wayiitti xaxxaalalanii ijoollee keenya teechisu malee waggaa 2 fixnaan abbaan feete galtee deemuu hin dandeessa. Waggaa 2 fakkiin bakka barbaadayyuu taa'e waggaa 2 deebitee galuu hin dandeessa jechuudha. Akkas yoo kan bakka isaanitti deebitu ta'e 3 ta'eef dadhuutuma gali. Yoo immoo bakka isaanitti hin deebine ta'e dirqama keetti galuu rakkoota kan qabu jechuudha. Deebitus deebuus baattee mirga sirraa hin qabdu erga waggaa 2 ishee fixxee jechuudha. Mirga sirraa hin qabdu. Mirga waggaa 3 fixxu malee tikkeetti si muruun mirga sirraa hin qabdu. Biiroo bilbilatti biiroo si dubbachuu danda'a jechuudha. Kanaaf ijoollee keenya yeroo baay'ee kan irratti taphatan irratti tattaalalan akka waan hin beekne wayii akka waan dubbatachuu hin dandeenyeetti gannuu qabu jechuudha madaamiin tokko jechuudha. Kanaaf mirga hin kenninaafi annoo hin kenninaafi. Ndee ofirraa mormadhaa dhabbii waggaa 2 fixnaan dirqama keessan hin qabdani. Ndee biyya wangalanaan galtee deebuu dandeessa. Yoo si barbaachisa tikkeettii ishee murtee galtee deebuu dandeessa. Fakkeenyaaf nama waggaa 2 erga fixeen boodatti galee deebi'uu nan danda'a. Na barbaadan taanaan tikkeettii muranii na erganii deebi'uu nan danda'a jechuudha. Anuu akkasuma deebi'ee ofii isaaniitti yeroo nan galu galee deebi'ee ofuma isaaniitti tikkeettii 2 naa muranii jiran. Tokko nan gubee biyyumatti nan gubee yeroo galu san jechuun deebi'ee dheetan gubee lammata illee deebi'anii ofuma isaatiin argan. Lammata isaanii nan dhufe jechuudha. Ofii isaatiin na barbaadan malee ani hin barbaadne jechuudha. Kanaaf waggaa fakkeenya manni tokko jechuudha.
ani warra kana bira dhufe waggaaf ji'a jaattan biraa gala tikkeettis ofii isaatiin naamuranii jechuudha dura mana biraan jalqaba duraa mana biraatan hojjedhe mana biraa hojjedhee mana sanii yoo wungalu jedhee tanan mana hatta qeeradhee kontiraatuma waggaa lamaatiin hin qeeradhe kaasittis jechuudha yeroo sanii kontiraata waggaa lamaa saniif xadhee tangala jedhee yaadee ture bakka jidduudhaniin inni nan gala jennaan inni bakka maatii koo yaade nan gala jennaan waggaa fi ji'a jaalaal bira taa'ee jechuudha warra amma bira jiru kana na tikkeettii ofuma isaatiin naamuranii rakkoon qabu naan jedhanii tikkeettii naamuranii nagalchan እንደውም yoo deebi'ullee baattee rakkoo hin jiru naan jedhaniituma ofuma isaaniitii bite yoo deebite immoo tikkeettii siifan erga yoo deebi'ullee baatte rakkoon qabu naan jette maaliif ani namsee shaamaaruu madaamii kiyyeeshii buqattee sanii maaliif namni haadha ofii yaadaa abbaarraa ofii yaadaa maatii ofii yaadaa maatii si dhuguu danda'u naan jette namsee shaamaaruu amman jedhine akkas naan jettee turte maaliif nama baay'ee nama yaadu namtichis akkasuma saalachuu jechuudha እና እኔ በቃ ዴቡ ስንበርባኔ በቃ ማቲዮ ና የመን እንደቢያዳ ዮ ማቲና የሙባተን ሞይ ስንተኝ መንጀዴ አነን ዴቢያ ስንጀኔ በቃ ያው አከና ዴብቱ ጀቴ ቲኬቲ ና እርግቴ እና ማቲን ኮነ ዶገን ዴቢሴ አመሌ ለማተ ገራኩታቹ ደደብዴ ኦፊሺቲ ና እርግቴ ይቹዳ ከናፊ መነጋሪዮቴ አካቱ ሲሙሩ ዲቹ ደገርተኒ አናማ ወጋፍ ድርቀ መስላ ወጋ ለማንክ የፍጡ ገሩ መነጋሪ ዋንተ ኢፍ መነነማ ያደን mana siyaadan waan ta'eef malee dirqama isaan kan duraa qaban waggaa lama isaanii yoo fixne mirga nurraan qaban garuu immoo yoo waggaa lama fixne mirga sirraa qabu kanaan booda yoo tikkeettii sii muran yoo ofii keetii muratte malee kanaaf kana beekuu qabdan isinillee mirgaaf dirqama keessan beekuu qabdan mirgi keessanii waggaa lama mirga xumurtanii mirga qabda dubbatachuun tikkeettii keenaamuu jechuun mirga keeti siigalee atis immoo waggaa lamaan kee fixuuni dirqama sitti ta'a dirqama illee mirga dirqamaa fi mirga keetii fi dirqama kee kan beekuu qabdu kan jennu isa kanaadha jechuudha dirqama sitti ta'a laa waggaa lamaan kee fixuun haguma fe'illee yoo badaas ta'an waggaa lamaan kee ciniinnattee fixxee saniin booda mirga qabdaa waggaa lamaan kee fixnaani mirga qabdaa itti dubbattee tikkeettii kiyya naamur jechuudha obboleettii koo kanaaf mirga qabdaa sin jedha ijoollee baay'eedha warroota akkanaa kan nu gaafatanii waggaa lamaanis galuu nan danda'ayi ani waggaa lamaas na didaa jirti deebisee immoo tikkeetti waggaa lama fixeetan tikkeettii ofii keetii murattanaan jettee ijoollee akkas jettanii na gaafatallee hin jirtan tikkeetti gaafa ofii keetii murattu yoo waggaa lama fixin malee yoo waggaa lama fixxe tikkeetti ofii keetii murattu abadan hin muratinaa diddu biirootti bilbiladhaa yookiin poolisiitti bilbiladhaa malee bakka jirtanii poolisii biyya jirtanii yookiin immoo biiroo biyya jirtaniitti bilbiladhaati waggaa lamaan fixee galeen deebi'ennaan na diddee baqaa maatii koo yaadee jira kontiraata shiiftee yeroo jetteen mirga qabda sansi dubbatachuu jechuudha dirqama ofii keetii tikkeettii muradhu siin hin jedhu namni kamiyyuu ishee kontiraata arga taate yoo ala taate ishee siin murti yoo garuu kontiraata ishee bira hojjette ta'e dirqama isheetii jechuudha dirqama kanaafi tikkeettii ofii muratina waggaa lama fannaan tikkeettii ofii keessanii qarshii keessan dooltii takka baastanii muratiniiti biirootti bilbiladhaa biiroo irraan dhuftan akkasuma immoo yoo biiroon ta'an poolisiittis bilbilachuu dandeessan malee ofii keessanii hin muratinaa tikkeettii bakka yoo waggaa lama fixin qofa kan murattu fakkeenyaaf waggaaf ji'a 5 waggaaf ji'a 6 waggaa akkasootan taatu ta'e tikkeettii qarshii keetii murattee galtaa jechuudha waggaa lama fixnaan immoo birri isaatii si muru si gaggeessu jechuudha yoo meeshaa qabaatte immoo meeshaa yoo kiiloo ga xiyyaraa ofii keetii xiyyarri si fe'a xiyyar mojjisi muru gizeessanii yoo immoo irra darbe birrii keetti kaffalattaa jechuudha yoo warra gaarii ta'e isaayyuu si kaffalu yoo warra gaariin ta'e immoo ofii keetti kaffalattanii rakkoon qabu jechuudha innaa akkas isiniin jedha hordoftoota kiyyaa isa biraammoo viidiyoo itti aananii isinii deebi'a maaliif viidiyoon dheerata waan ta'eef jechuudha kanaaf akkasitti mirgaa fi dirqama keessan beekuu qabdan keessattuu ijoollee haaraa dhuftanii mirgaa fi dirqama keessan beekuu qabdanii jechuudha kanaaf obboleettii kooyi ati mirga qabdaa waggaa 3 fixuu dirqama wayituu sirraa hin qabdu mirga sirraa hin qabdu jechuudha ati dirqama kee baatee jirta waggaa lamaan kee erga fixxee muri jedhiin yoo diddemoo biirootti si adeemistu akkasiin jedha hordoftoota kiyyaa warroonni chaanaala kiyyaa faaraa taatan immoo sabskraayibii gochuudhaan maamila keenya ta'a yaadaa fi qeeqoo qabaattan koomentii irratti barreessuun dagatinaa isin jedha
akkasuma gaafii yoo qabaattan illee gaafadhaa waan isin barbaadan gaafachuu dandeechan isiniin jedha. Hanga viidiyoo biraatti walitti deebi'utti viidiyoo kanaan turtii gaarii.